Eenyu siin jedhe Waaqni? Eebba ofii sitti too'ee hoffoliin si hoffolchee, eenyu siin jedhe Waaqni uumee gaafa si tolche? Filee gaafa siif kennu isiif isa siif taatu, ishee laaltee agartuun dhoosee gaafa siif laatu, gaafa qaalii siif kennu akka ittiin qalbeeffattu, gurra gaafa siif kennu akka ittiin dhaggeeffattu, tolcheetiin si ammatee gaafa siif cimsu ammuu, bahara gogee hin banne gaafa siif kennu sammuu, gaafa keessa si cuuphee gasi seensise kiila, baattee ishee siin deemtu gaafa siif laatu miila. Gaafa baadhattee dhufte hireedhuma siif baate, ogummaa sirka kaa'ee gaafa harka siif laate, fuuldura si qajeelchee gaafa deeme si faanaa, Waaqni hoodhu siin jedhee gaaf sin laatu imaanaa, gaaf dirqama sii laatu akka hin seenne faawolii, dirree addunyaa tanaaf gaaf si uume waa waliin. Haarawa si taasisee gaaf dhuftee lafa buutu, gaafa sii kenne dachaan qalbii fi qaama guutuu, foolii kee si tottolchee hundumtu akka si suufu, qilleensa sochii keetii gaafa sitti afuufu. Eebbisee gaaf sii kenne addunyaaf si tottolchee, gaafa sana Waaqayyo eenyu godhee si tolche? Heeraaf seera isaatiin akka jiraattu dhalchaa, shanan qaamota miiraa gaafa sin laatu dachaa, gaaf burraaqe siin jedhe akka burraaqxuu jabbii, tolchee gaafa si uume nama siin jedhe Rabbiin. Filamaan hundaa olii filatee gaafa shuume, mormiif shakkii maletti nama namummaan uume, hundumaa wajjin kenne dhandhamaa fi dhamummaa, keewwatee uume Waaqni nama keessa namummaa. Dhandhamni sonaaf sirrii namarraa ni laalama, nama kan jennu hunduu namummaan madaalama. Dhalli namaa hundinuu yoo qabaate dhamummaa, hojiinsaa ragaa baha akka qabu namummaa. Dhaleef dhala namaatii hin qabaatu gogiinsa, jechaaf gocha keessatti ragaa baha hojiinsaa. Hundaaf kabaja kenna dabaas tahee dabeessa, ragaa baha miirri isaa gubbaadhaa amma keessaa. Hiikni isaa guddoodha dhandhamaa fi dhamummaa, namaan nama hin jennu yoon qabaanne namummaa. Biiftuu Foundation Entertainment.